Alhamdulillah jenna shukrii rabbii guddaati hadiin kana nuuf kenne mootiin dachee samiiti hayyoof abboo baradhu barsiifadhu ilmaan. Guyyaa har'aa wallaahi mucayyoon takka hiriyaan tee takka sagalee ijoollee wayina argite hedduu garaa na nyaatte. Mana xalabaatii janaajjanee baasee ha dalagaa dhabdee mana ijaarsaa teettee bootti ji'a meeqa ji'a 5 moo ji'a 4 naan jette. Isinillee dhugaa qabdan warra cidha jedhee Dubaay kana keessatti beelloo lafarra harkisu kana isin hawwisiise bahuu dhiistanii bareessu isaanuma kana eessa gahan jettanii dura laaltanii. Har'a tokko fuudhee siran maxxansa ka isa dura hoggaa 4 hoggaa 5 fuudhe ilmoo qaba. Kiniinii fi marfeen isii inni nyaachisu akka horii bonaa macaroo isii goggoysaa jira. Dubaay jechuun jireenyi isii qaaliidha yaa obboleeyyan kiyya. Su'uudiin seenaa ka ilmoo dhalanii akka meeshaa kaargoo ergatan. Dubaay kana keessa isoo dhibamte yoo waraqata hin qabaatiin ayidiyaa biyya kanaa hin qabaatiin haakimii dhaqxee yaalamuu hin dandeettu. Sihii paaspoora mana madaamiitti gatee bahe dhiisitiniin. Yoo dhugaa ka si jaallatu taate nikaa hidhadhu bakkuma jirtu santu kabajaa sii qaba. Wallaahi manni xalabaa kabajaa sii qaba. Achuma taa'e nikaa hidhadhu biyyatti gala. Baate taanan humna tee fixatta bifa kee fixatta maallaqa dhabdee rakkatta biyyatti galoo durriyyee nyaachista siin jedha yoo galtellee. Maankoo kiyyaadhaa gammachuu kennee jennaan Xalaata kooti bergit kennuu danda'a. Dubartoonni baay'een sababaa isaatiin nan jaallatan duriinis jechuudha. Dubartoonni dhumti ilaa namumti na jaallatu hin jiru. Tunan du'eefa itti tola si galee hin beeka inni kana sirriitti. No, si jaallanna. Maaliif si jibbina? Namni si jibbu hin jiru. Hundiyyuu si jaallanna. Ati sanyii keenya, dhiiga keenya. Warri na beekan warri isaa waliin Warroonni isaa waliin na beekan Warra si namuu si jaallatu warra si jaallatu jaalladhu warra si jibbeef immoo iddoo hin kennin ati. Jedhee har'a maaf deebi'anii Ati hojjattee guddattee isa caaltee akka isaa gadi isa miilla keetii gaditti isa laaluu qabda. Maalumaan iyyuu koo ati isa caalta bara habibti. Kana beekuu qabda. Isa Ati caalta ofii malee kee ati of isaa gadi jajjabeessuu miti. qabda. Isa duuba laaltee koomintii isaa laaltee footoo isaa miqixxishee isaa kana laaltee duuba boo'urra jechuudha. Si dabar kaleessa kanas fidee jijjiiree nama godhe yoo yaadatte ta'e. Nan beeka nama akkamii akka turette miti. Sijjammari rakkoon qabu waan akka kana har'a waan fedhan naan jedhan waanis akkuma isaa kan meeqa naa hawwattu ture meeqa kan naa boo'u ture ishii kanan dhiise isa jaalladhe malee ዝም ብሎ ሰው አይደለሁም እኔ አልሐምዱሊላህ ይሄን አይል dhiira dhabe.